السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم. Jirra jirtu, baga jiraattan insha Allah. Mara keessanuu bakka isin jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu isinin jecha. Warroota salaama gaafattan, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا، baga dhuftan insha Allah. Waliif daddabarsa, hiriyoota keessan biraan gaha insha Allah. Akkuma mata duree duratti isinii barreesse san, namni keenya waa'ee abjuu kanarratti manaamaan yoo waa arge hir'ina guddaa qaba. Ka sheekaallee ka hedduu manaama kana hiiku hin jiru. Garii yookaan manaama isa gammachiisu, manaama sila sadarkaa guddaa qabu faa argee akkasuma akka dhiisutu jira. Kanaaf heddumminaa waan yeroo hedduu namni irraa gaafatu, ani abbaa kiyya ka du'eetiin jedhe akkanatti manaamaan argee, haadha tiyya ta duute akkanatti manaamaan argee, obboleessa kiyya ka du'e akkanatti manaamaan argee, yookaan hiriyyaa kiyya manaamaan isaa du'ee akkana tahee argee jedhee yeroo hedduu namni hiika akkasiisan itti barbaada jechaadha. Waan kanarratti nama du'e manaamaan arguu, abjuudhaan nama du'e yoo agartee, culamaa'iin akkamitti hiikan? Wanni isin beekuu qabdan, manaama hiikuu kana nama Rabbiin beekumsa kanaa isaa kennetu jira. Gaafa kaan Nabiyyallaahi Yacquub mucaan isaanii Nabiyyallaahi Yuusuf itti himeetiniin jennaaniin, قال لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا jedheen jecha. Hin himin jedheen. Aduu fi ji'a ka sujuuda naa godhan argee jedhee mucaan manaama abbatti himnaaniin, abbaan manaama kana namatti hin himinii, obboleewwan keetittuun dubbatin, kuni waan sadarkaa guddaa qabu jedhaniin jecha. Nabiyyallaahi Yacquub manaamni sun yoosuu galeef hiika manaama sanii sadarkaa guddarra kaayanii, Nabiyyallaahi Yuusuf akkasuma tahee argame boodarra. Akkasuma Nabiyyallaahi Yuusufillee gaafa mana hidhaa turetti jarattiin manaama agarteetiin hin jennaaniin, قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي jedhe. Manaama hiikuu, abjuu hiikuu kana beekumsa Rabbiin naa kenne, badhaasa Rabbiin na badhaasee jedhe jecha. Kanaaf namni manaama hiikuu hedduutu jira. Yeroo ammaa kana keessattis culamaa'iin manaama hiikan hedduu jira, akka Doktor Shinqiixii faati, akkasuma shayni wayiillee biyya Maghribii, nama heddu namni manaama hiiku jechaadha. Manaama kana heddumminnaan ittillee hin amanan, dhibbaan dhibbatti itti amanteellee dhugaallee jetteen fudhattu. Garuu manaama gaarii yoo agarteetiin jette baay'ee tokko gammaduu qabda, baay'ee tokko gammachuu keessa galuu qabda, wanni kun dhugama jettee haga tokko abdii horatuu qabda jecha. Saniif manaama har'a nama hedduutu waan kana irraa gaafata. Nama du'e manaamaan arguu kana mee culamaa'iin akkamitti hiikan ka jedhu, warroota manaama hiikan keessaa المفسر الجليل Ibnu Siiriin, Muhammad Ibnu Siiriin, nama manaama hiikuun beekamu, nama abjuu hiikuun beekamu. Nama du'e manaamaan yoo agarte akkamitti hiita, hiikaan isaa maa inni ka jedhu kana waliin laalla jechaadha insha Allah. Kanaaf manaama wayta agartan hin cal'isinaa, haga tokko nama jaalattanitti manaama san hiikkatuu mokora. Maa inni manaamni kun, hiikaa manaama kanaa maa inni jedhaati akka hiikaa itti kennitaniif yaalii godhuun ammootu isin mara bira haa jiraatu isiniin jedha. Doktor Shinqiixii nama akkaan tafsiira hiikuun beekamu, namni wahii itti bilbilee maal jedheen? Ani nama duraan nama hiriyyaa wahii qabaa, eegasii wal dhabneeni hiriyyaa kiyya kana ajjeesee qaama isaa kana morma irraa darbee, miila isaa irraa muree, qaama isaa kana guutuu cicciree, eegasii qaama isaa ka ciccire kana akka namni hin agarre dhooysuudhaaf peestaala ka zubaalaa kun hin jiraa miti, ka qumaamaa waan garagaraa keessatti darban kana keessatti walitti qabee, maa inni hiini kun jedhee ni gaafate. Sheekh Shinqiixiin حفظه الله maal jedhee deebisee? Manaama kana, manaama inni nama ajjeesee ruuhii namaa baasee morma irraa darbe kana maalitti deebiseef? Silaa namtichi akka ufiitti manaama san eega arge, an namticha san nama wal dhabbii qabaniini isa ima ajjeesaa jechatti fudhate. Garuu dubbiin akkasii miti, faallaa itti garagalte jecha. Hiika manaama kanaa sheeytichi faallaa deebisee hiikeef. Akkuma inni itti hiike san taatellee, akkuma inni itti manaama san hiikeef taateetiniin argamte. Maal jedheen? Ka ati morma irraa murtee isa achi darbite kuni sulxiitu jedduu keessanitti argama. Namtichi kuni dubbiin teessan akka ati morma isaa irraa murte sanitti dubbiin teessan muramtee. Haqatee tasirraa fuudhe sii galchee dubbii fixattanii walitti araaramtanii hiriyyaa dhugaa taatanii jedhee sheeytichi akkanatti hiikeef. Akkasuma taateetiin hin argamte jecha, akkasuma taateetiin hin argamte. ومن العجائب أيضا شيخ شنقيطي ما كان قافتني itti bilbiltee dubartii wahii maal jetteen? Ani abbaan kiyya shalala qabaa jetteen. Abbaan kiyya qaamni isaa miilaan deemuu hin dandayu, nama miilli irratti laamshahee, nama dhukkubsataadhaa, miilaan socho'uu hin dandayanii. Manaamaan isaanii ol ka'ee deemu argee, abbaa kiyya kana abjuudhaan isaanii ol ka'ee deemu argee jettee gaafatte. Jennaani sheektichi kuni maal jedheen? Abbee deemuu hin dandahanii? Ee, deemuu hin dandahan. Namatu ol qabee lafaa kaasee hammaama seensisaa? Ee. Maarree waan gootan, abbaa keessan kana khidmatti jabaadha, halkanii guyyaa waliin dhaabadha, waan isaan barbaadan hojjadha, du'aa'ii irraa fudhadhaati abbaan keessan kuni kara ganda aakhiraa deemuuf kalutti jira. Deemsi isaan ol ka'anii deeman suni kara ganda aakhiraa deemuu hedanii, addunyaa kanarraa godaanuu hedanii. Kanaaf abbaa keessan kanatti tola oolaa. Deemsi isin agartan suni deemsa miilaa osoo hin taane du'a hedanii jedheen sheeytichi kun. Eegasi jecha isaanii kanaan namni gariin tafaaja'a tahe, yani itti ulfaate. Akkamitti du'a namni Rabbi malee namni ammootuu beeku hin jiru, akkamitti akkana jedhanii jedhe. Eegasii garuu namni hedduu wayta isaanitti himu, akkuma isaan jedhan kana abbaa kiyya, nama kiyya yookaa haadha tiyya, obboleettii tiyya ta miilaan deemuu hin dandeenye manaamaan ta ol kaatee deemtu argee. Achirraa kun ji'a tokkotti duute jedha, kun ji'a 2 jedha, kun ji'a 6 jedha, kun ji'a 8 jedha, kun waggatti jedha. Sheeytichi akkanatti ammootu Rabbiin isa waffaqe jecha. Wanni an kana isinin jedhuuf maaliifi? Manaama kana nama hiikaa isaa ammootu Rabbi isa beeksisetu jira, namuma manaama hiikuu Rabbi beekumsa kana isaaf kennetu jira jecha, insha Allah. Kanaaf mee Ibnu Siiriin caalima beekamaadha, nama du'e manaamaan arguu akkamitti ammootuu laal. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nama du'ee manaamaan arguu akkamitti hiikama jennaaniin, رحمه الله Ibn Siiriin, akkaataa nama ati itti du'e kana agartellee barbaachisaadha, nama du'e kana akkaataan ati itti agartullee barbaachisaadha. Sanirraa jedhe inni walumaa galatti namni du'e kuni, nama du'e manaamaan yoo agarte hiika lama qabaa jedhe. Nama du'e manaamaan abjuudhaan yoo agarte hiika lama qabaa jedhe. Tokko, تدل على مكانية الميت في الجنة، sadarkaa namtichi du'e suni jannata keessatti sadarkaa inni qabu qajeelcha. Nama du'e manaamaa yoo agarte, abbee haa tayu, haati haa tayu, obboleessa kee haa tayu, namni sun amantaa islaamaa irratti yoo du'e, sadarkaa namni suni ammootuu Rabbi biratti qabu, kabajaa inni Rabbi biratti qabu irratti qajeelchaa jedhe. Tokko kanaan hiike nama du'e manaamaa yoo agarte. Lammaffaan, تدل على الخير لصاحب الحلم وطول عمره jedhe. Hiini lammaffaa, nama du'e manaamaan ati arguun, abjuudhaan nama du'e yoo agarte, atummaan nama du'e agarte sunuu nama khayrii tahuu, ammallee umriin kee dheeratu irratti qajeelchaa jedhe. Hin dhageettaa miti? Atummaan nama du'e agarte suni, yookaa abbee, obboleessa kee, obboleettii tee, yookaa nama hiriyyaa keetii, nama du'e tokko manaamaan yoo agarte, atiin nama san agarte nama khayrii tahuu, akkasuma ammallee umriin si dheeratu irratti qajeelchaa jedhe. Umriin kee si dheeratu irratti ammootuu qajeelchaa jedhe. Yoo jedhe ammootuu namni du'e kun yoo kasitti lallabu taate, nama du'e kana ofiin agartuu ofii sitti lallaba, ebeluu sani ka du'e sani jechaa hin beeyta, haasawa isaa kana, sagalee inni sitti lallabu kana hin dhageetta. Gaafana يدل على قرب أجله jedhe. Nama kana atiin manaama sagalee namticha kanaa dhageette, duuti sirratti ammootu, duuti kalaahu irratti ammootu qajeelchaa jedhe. Namni du'e nama yaamuun, si yaamuun isaa sillee yookaa duuti sitti kalaahu irratti ammootu qajeelchaa jedhe. Akkanatti hiike. Sanirraa jedhe, وإذا رأى الشخص في المنام، namni tokko abjuudhaan yoo arge jedhe, abjuudhaan namni tokko yoo arge, أن الميت يتحدث معه، namtichi ammootuu du'e kun isa wajjiin haasawa, nama du'e wajjiin haasawu, yookaa hiriyaa kee, obboleessa kee, obboleettii tee ta duuteetiin hin jette wajjiin haasawu, waliin dubbattan, waliin haasoytan. ويطلب منه شيء، waa sirra barbaada namtichi kun. Sii galaa miti? Waan akkanaa akkanaa naa godhi, ebeluu teenna waan akkanaa naa godhi, yookaan haateefaa taate, abbaa keefaa taate, waan akkanaa naa godhi jedhee waa si kadhata. Namtichi du'e kun waa naa godhii siin jedha. Hajaa wahii sirra barbaada jecha. Gaafana jedhan namni du'e kuni manaamaan agartee yoo ka waa sirra barbaadu tahe, دلالة على حاجة الميت للصدقة والدعاء من صاحب الحلم. أكنت هيك nama du'e tokko, namni du'e tokko abjuun isaa waa si kadhatu, nyaata haa tayuuti, homa garagaraa, ebelu waanaa godhi, waana qarqaari jedhee isaa si kadhatu yoo agarte, namni sun sadaqatti hajamaa, irraa sadaqachuu, ammallee du'aa'ii isaa kadhachuu, araarama isaa heddummeessuu, akka Rabbi isaa araaramu, akka Rabbi warra jannataa isa godhu, halkanii guyyaa "اللهم اغفر له", yaa Rabbi isaa araaram, yaa Rabbi jannata isa qubsiisi. Yoo abbaa kee tahellee, yoo haadha kee taatellee, yoo hiriyyaa kee taatellee, nama akkasiisanii araarama kadhachuun barbaachisaadha jedhan. Kuni gaafa kam isiniin jedhe? Nama du'e san yoo isaa waa sirra barbaadu, waa naa godhi isaa siin jedhu yoo ka agarte taate jecha, yoo ka agarte taate akkanatti hiike kana. Kanaaf namni hedduu "Abbaan kiyya natti dhufee manaamaan akkana naan jedhe, abbaan kiyya waan akkanaa akkanaa naa godhi naan jedhe, abbaan kiyya waan akkanaa akkanaa na dubbatte, haati tiyyallee waan akkanaa naa godhi naan jette, du'aa'ii ammootuu naa kadhadhu jette, araarama naa kadhadhu jette." Waan akkanaa yoo waa sirra barbaadan, irraa sadaqadhu, du'aa'ii kadhadhuuf, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, akkasi. Lammaffaa jedhe, nama du'e kana yoo namticha du'e kana kasi wajjiin haasawu yoo ka agartu taate, وهو يتحدث معه, si wajjiin haasawa, namtichi du'e kun manaamaan sitti dhufeetumaan si wajjiin haasawa, ويقول له أنه على قيد الحياة, ani bar hin jira, ebelu bal an hin duune, hin jira, waan du'e na seeta, an hin duune, hin jiraa jedhee sitti haasawa. Namtichummaan du'ee qabrii keettanii yoo eegaa yookaan awwaaltanii waggaa geettan, waggaa hedduu geettan, kuni manaamaan abjuun sitti dhufee "Ani hin duune, waan du'e nan sehinaa, ani nagaa qabaa" jedheetini yoo kasitti haasawu taate, كان في ذلك دلالة على علو وارتفاع منزلة هذا الميت عند ربه. Sadarkaa namtichi kuni, namtichi du'e kuni, sadarkaa inni Rabbi biratti qabu. Hin duune siin jedhaa jiraa miti? Du'e garuu inni du'ee jira, ani hin duunee siin jedha, manaamaan abjuudhaan agarte. Namtichi kun Rabbi biratti sadarkaa qabaatuu isaa, qananii keessa jiraachuu isaa sanirratti qajeelchaa jedha. Namni du'e tokko "Lakki, ani hin duune" jedhee abjuudhaan yoo sitti dhufee, heerri duraa Islaamummaa irratti du'uudha. Islaamummaa irratti du'ee haala kanaa yoo ammootu manaama abjuu isaa yoo ka agartu taate, namni suni Rabbi biratti sadarkaa gaarirra jira, Rabbiin jannataan isa badhaaseetiniin jira jechuu hiika akkanaa kanatti hiike Ibnu Siriin رحمه الله. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Nama beekamaadha, nama akkaan manaama hiikuudhaan beekamu, Qur'aanaan wal qabsiisee jecha. Kanaaf maarree ati nama tokko haala kanaa yoo ka agartu taate, "Ebeluu keenna ani hin duune, mucattii teenna ani hin duune," haatee, abbee, hiriyyaan kee, namni garagaraa sitti dhufe "Bar ani hin duune, ani fayyaa qaba" yoo kasiin jedhu taate, namni sun Rabbi biratti sadarkaa qabaatuu isaa beeke. Maaliif Rabbi dubbate? "إن الأبرار لفي نعيم" jedhe. Warri khayrii, warri toltuu dalagu qananii keessatti tahoodha jedhe, eega du'aniillee, eega du'aniillee. "كل نفس ذائقة الموت", eega duuteetiniin jette. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار, كإبدرا فقيفمي, وأدخل الجنة, جنة سيني, فقد فاز, ملكاهيتين جرا جرا ربي. Milkii argate jechaa. Namtichi kun milkii argateetiin jira. Eega takkittii tana du'e sanboota duuti biraa hin jirtu jecha, lubbuun isaa qananiidhaan jiraatti. Kanaaf Rabbi Qur'aana keessatti suuraa Baqaraatti "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون" jedhe. Akka inni beekutti jiran jecha. Nama jihaada keessatti du'een hin du'en jedhinaanii, jarri hin jiranii, Rabbi biratti akka gaarii hiree gaarii keessa jira waan taateef, du'e jettaniitiin nama shahiidee, nama jihaada keessatti du'e, Rabbi nama du'e jettaniitiin hin yaaminaa jedhe. Maarree kanniinii wal qabsiisanii, namni tokko eega du'e abjuudhaan "An akka gaarii jira, an hin duune" yoo kanamaan jedhu taate, namni sun sadarkaa gaarii qabaatuu isaa agarsiisaa jedhan. Meeqa hiine amma? Lama hiine, lama jecha. Nama du'e manaamaa yoo agarte amma hiika meeqa itti kennine? Hiika lama itti kennine ya. طيب, hiini sadaffaa, yoo namtichi du'e kun si wajjiin haasawa, abjuudhaan waliin haasawutti jirta namticha du'e kana, يتحدث معه وهو غضبان أو يلوم عليه, dallansuun sitti haasawa, aariidhaan si dhaalataa, sitti dallanee, maa waan akkanaa akkanaa dalee, maa waan akkanaa hojjete, si komatee, komiidhaan, aariidhaan nama du'e kana yoo ka sitti haasawu agarte, haatee tahee, abbee tahee, nama beeytu tahee. Mumkin nama hin beeyne iyyuu tahe, nama du'e tokko isaa siin lolu, dallansuudhaan miira aariitiin isaa sitti dubbatu yoo ka agartu taate, kaana fi tilka ru'yaa taxdhiirun, manaamni suni siif ammootuu, atiin abjuu akkasii agarte suni siif ammootuu dinniina, sirriin jirtuu karatti deebi'i. Fahiya tadullu calaa irtikaabi saaxibi ilxilmi lidhunuubi walmacaasii. Atiin manaama abjuu akkasii agarte suni macsiyaa hojjataa jirta, badii dalagaatiniin jirta, waan Rabbii walitti si buusaa hojjataatiniin jirta waan taateef irraa deebi'i, waan dalaydu kana dhiisii jechuu irratti qajeelchaa jedhan. Namni du'e tokko yoo isaa siin lolu agarte, isaa sitti dallanu yoo agarte, isaa maaliif waan akkanaa dalayde jedhee isaa si komatu yoo ka agartu taate, maal jedhan? Atiin manaama san agarte, atiin abjuu san agarte sirrii hin jirtu, dogongora raawwataa jirta, waan hin taane hojjetutti jirta, waan san akka dhiiftu sirraa barbaada jecha, waan san akka dhiiftu sirraa barbaada. Maarree ati manaama akkanaa yoo agarte uf deebitee uf laaluu qabda jecha. Namni du'e tokko abbee eega du'anii isaanii siin lolan, isaanii sitti dallanan, haatee isaa haatee ammoo tasitti dallantu, ta gammachuu sirraa hin qabne yoo ka agartu taate, uf deebi'ii uf laali: maal dalagaa jira aniin kun? Aniin kun khayrii hojjetaa jira moo hamtuu hojjetaa jira? Waan Rabbii walitti na buusuu dalagaa jira moo waan Rabbii walitti na hin buufne hojjetaatiniin jira jettee qorannoo keessa uf seensisuu qabda jecha. Uf qormaatuu qabda, mee miizaana kee laaluu qabda jecha. Gaafan yoo miizaana kee laaltee nama hin salaan, namuma kijibu, nama badii garagaraa dalagu yoo ka ta'u taate, ahaa, abbaan kiyya namni du'e manaamaan natti dhufee naan loluun suni anaaf gorsa tahuu qabaa, karatti deebi'uu qabaa, sirraahuu qaba jettee karaa duraan dalaydu san irraa karaa khayriitti deebitee hojjatuu qabdaa jechuu, hojjatuu qabda jechuu. Kanarratti ammootu qajeelchaa jedhan. Inni afraffaa وكلما طال حديث صاحب الحلم مع الميت jedhan. Yoo haasawa dheeraa waliin haasoyte, nama du'e kana abjuun agartee haasawa dheeraa waliin haasoytan, haasawa dheeraa yoo waliin ka haasoytan ka agartu taate, baay'ee waliin teettanii, waliin nyaattanii dhuydanii, haasawa dheeraa waliin haasoytan namticha kana wajjin, دل ذلك على طول حياة صاحب الرؤيا jedhan. Gaafa nama du'e kana wajjin yeroo dheeraa yoo waliin ka haasoytu taate, sihii manaamaan namticha san argee, Rabbiin umrii kee si dheeressuu, umrii kee keessa Rabbi barakaa kaayuu, atiin kuni nama barakaa tahu irratti qajeelchaa, umriillee ni dheerattaa jechuu irratti qajeelchaa jedhan. Akkanatti hiikan jecha, akkanatti hiikan. Nama du'e yoo ka agartu taate, heera amma isinii hime kara heera amma afurii fi shanii kana akkanatti ammootuu hiikuun barbaachisaa, akkanatti hiikachuun barbaachisaa jecha. Inni fokkataan kaminni nama siin lolu yoo ka agartu taate, nama sitti dallanu yoo ka agartu taate, ahaa, dogongora keessa jira, waan sanirraa deebi'uu qabaa jetteetiniin karaa haqaatti deebi'uun barbaachisaadha jechuudha. Akkanatti hiikan ulamaa'iin Islaam. Heddumminaan amma namni kenna manaama, manaamni kijibaa, manaamni maaliidhaa, ittiin amaninaa maalii jedha. Laa, akkasii miti, akkasii miti. Manaamni wayita dhugaa ta'uu qaba. Ulamaa'iin biyya biroo nama manaama hiikuu qajeelatti qaban. Sucuudiin hin qabdi, Kuweet, Qaxaar, biyyi guutuun haga tokko nama manaamarraa muuxannoo qabu ni qabdi jecha. Kun kitaaba dubbisee, kitaaba warra manaama hiikuu kitaaba dubbisee, sanirraa haga tokko abjuu yoo namni arge, abjuun akkanaa tuni waan akkanaa akkanaati, abjuun akkanaa gorsa siif taate, abjuun akkanaa waan akkanaa yoo agarte waan akkanaarraa akka ati gortuuf Rabbiin si garsiise jetteetiniin, akka ati waan san hubattuuf Rabbiin abjuu tana si garsiisa jecha. Abjuun waan qaldiitii miti. Abjuun namni waa arguun waan qaldii isinitti hin fakkaatina. Rasuula kennatu صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhan? لم يبق من النبوة إلا المبشرات jedhan. Nabiyyummarraa wanni hafe takkallee hin jiru jedhan, gammachiiftuu malee, gammachiiftuu malee nabiyyummarraa wanni hafe hin jiru jedhan. Zamana rasuulaa keessa yoo ati waa balleessite, waan gaariillee yoo hojjatte, Rabbi Qur'aana buuse: ebeluun suni ka akkanaa akkanaati, ebeluun suni munaafiqa, ebeluun sun nama gaarii, ebeluun suni warra jannataati, ebeluun suni warra cadaabaati jechaa Rabbi Qur'aana buuse. Eega ammootu wahyiin dhaabateetiniin jedhe, samaa irraa eega wahyiin dhaabate, wanni takkittiin ummata muslimaa harkatti hafe jedhan rasuulli mubashiraata jedhan, gammachiiftuu jennaani. Rasuulli sahaabaan قالوا وما المبشرات يا رسول الله? Gammachiiftuun tuni maa inni maali mubashiraanni isin jettan kuni jennaaniin, rasuulli maal jedhaniin? الرؤيا الصالحة, manaama gaarii. Abjuu gaarii. Abjuu gaarii yoo agarte, ati waan san akka Rabbi sii fide beekuu qabda jecha. Manaama gaarii yoo agarte, yoo ka heerumtu, ujoolleen babbareenni ka sii dhalattu yoo ka agartu taate, ujoolleen tee ujoollee hafiza Qur'aanaa yoo ka ta'u taate, yoo aanan ka dhuydu ka agartu taate, sihii dayma nyaattu, sihii haadhaa abbatti tola oolu, waan garagaraa, waan si gammachiisaa, waan qalbiin tee itti gammaddu yoo agarte، فعليك أن تعرف أن ذاك الرؤيا رؤيا صالحة. منام غاري، أبجو غاري، ترسول كنا صلوات ربي وسلامه عليه وان نبيمان كتيتنين جرتي منام غاري مالي جرا ماري. منامني غارين وان أمني مسلمة حاجة تكو أغرتي أتي اتين قمد درة إسي تك جيتا إسي تك. Kanaaf manaama wayita waa agartan kijibaa maaliidha huffeedhaa jettanii akka agartanillee hin darbina. Haga tokko hiika itti kennadhu. Manaama sana mumkin waan si gammachiisaati, waan yookaa yeroo dheeraa mataa si dhukkubsee, duuda si kutee, hirriba si dhoyse, Rabbiin manaama san keessatti faasii fidee yoo waan akkanaa akkanaa dalaydee, waan sanirraa ammootu qullaa tahuu dandeettaa, badii akkanaa akkanaa san keessaa nama si waanyu san haala kanaan harkaa bahuu dandeettaa jedhee yookaa manaama akkasii faa arguu dandeetta. Kanaaf manaama abjuu yoo agartan laaffistaniitiniin hin laalinaa jechaadha. Baarakallahu fiikum. Ammas Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? إذا اقترب الزمان jedhan, yoo zamanni as kalaahee qiyaamaa yoo kalooyte jedhan. Rasuullu wayta isaan ergamanuu qiyaamaan kalooytee jirti. أنا والساعة كهاتين jedhan Rasuulli. Waluma bira jiran jecha. Akkuma amma quba guddaa fi xiqqaa kana gartanii waluma bira jiran. Yoo qiyaamaan kalooyte jedhan، لم تكد رؤيا المؤمن تكذب, manaamni abjuun namni muslimaa, namni Rabbitti amane argu kijiba tahutti hin dhiyaattuu jedhan, dhugamaa jedhan. Wayta zamanni as kalaayee qiyaamaan kalooytee, yeroo akka nu amma keessa jirru xiqqaa fi guddaan wal kalaafatee, lolli heddummaatee, ruuxiin namaa, lubbuun namaa bakkuma agartitti baddu kanatti، إذا اختلط الحابل بالنابل, wayta fokkataa fi gaariin illee walitti makame kanatti, wanni abjuun ati agartu waan ajaa'ibaati, hiika guddaa qabdi jecha. Kanaaf Rasuulli wayta yeroon as kalaahee qiyaamaan as kalooyte abjuu waan laaftutti hin laalinaa, abjuun kaasatan nama Rabbitti amanee kijiban taatu jedhan, kijiba tahutti hin dhiyaattuu jedhan. Garuu jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi، أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا jedhan. Irra dhugaa dubbataan namaa, irra dhugaa dubbataa namaattu abjuunillee dhuga oonfamaa jedhan. أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا. Nama wayta haasawu, wayta waa dubbatu dhugaa dubbatutu abjuun isaallee ammootu dhugaa taatii jedha. Namni gariin kama akkanumaan kijibu jira, lafaa ka'ee kama abjuu takka hin argin, bar abjuu akkanaa akkanaa arge, waan akkanaa akkanaa arge jedhee ka kijibuutu jira. Heddumminnaan abjuun nama dhugaa dubbatu, nama dhugaaf hojjatu, dalagaa fi haasoyni isaa nama yeroo hedduu dhugarratti heddummaatu, abjuun isaallee dhugaa taati. Shuf, kunillee si haa galu. Nama heddumminnaan wayta dubbatu waan dhugaa dubbatu, wayta dalagu waan dhugaa waan dalagu, ka sobarraa fagaatu, dhugarratti ka deemu, heddumminnaan abjuun isaallee dhugaa taati jedha Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Kanaaf namni garii nama akkanumaan kijiba lafaa kaaseetumaan oofa jecha. Yeroo ammaa kana faa warri Suudii kun janajjanaa kan manaamaan si argee jedha. Mucattii akkanumatti janajjanuu kajeele jedhe, wallaahi manaamaan si arge, bada mucattii akkanatti, bada moominaa ta'e, manaamaan si argee, sihii akkanatti deemtu uf biratti, manaamaan si argee, sihii akkana taatu, si fuudhee, ujoollee horannee, mana ijaaranne. Hin kijibaa bar, يكذب. Qalbima isii fuudhuu jedhee kijiba lafaa kaasee oofa jecha. Qalbima isii fuudhuu jedhee kijiba lafaa kaasee oofa. Manaamaan kijibuun hin ta'u. Dubartiin illee akkasiittu jira. Nama tokko, dhiiraa tokko yoo jaalatte, isuma harkatti deeffachuu jette, bar manaamaan si arge, sihii manaamaan akkana akkana ta'u, sihii manaamaan akkanatti salaatu, sihii akkana akkana ta'e jette, ufumarraa kaafteetumaan piipima ufirraa kaateetumaan oofti jecha. Ka akkasii sun hin ta'u. Manaamni akkasii sun hin ta'u. Tasumallee nama tokko na haa jaalatu jettanii ijoolleen shamaraa, dhiirrillee tasuma dubartiin takka na haa jaalattu, qalbii isii ammootu hawwadha jettanii hin kijibina, hin kijibina. Kijibni dhooggaadha. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi jedhan، إن أفتر, irra badaan kijibaa jedhan, irra badaan, irra fokkataan kijibaa kijiba sadi jedhan. Qabadhu kanallee. Irra badaan kijibaa, namni akkaan kijibu huffeen. Afaan Oromootti nama akkaan kijibu maal jedhaniin? Afaan Arabaatti buhtaana jedhaniin. Buhtaan kama gadi naqu jecha. Ka waan dhagaye guutuu gadi naqaa deemu afaan Arabaatti buhtaana jedhaniin. Afaan Oromootti huffee jedhaniin. Huffee jedhama. Huffee jedhama namni kijibu, beeyta. Jihaa Baalee sanitti ammoo xinniqii jedhaniin. Nama kijibuun xinniqii jedhaniin, homa dhagahe guutuu gadi naqu jecha. Rasuulli maal jedhan? Irra badaan nama kijibuu, irra fokkataan nama xinniqii ka dubbii takka hin qabannee jedhan nama sadi jedhan. Namni badaan kijibaan badaan nama sadi jedhan. Eenyu suni jennaaniin, tokkoffaan nama abbaa ufii malee abbaa birootiin uf yaama. Kunillee kijibarraa daanga. Namni abbaa isa dhalche dhiisee abbaa isa guddise faa himata. Ati ka eenyuuti? Ka Haaji Ebeluuti jedha. Maaliif ree? Haaji Ebeluu santu gurra qabaa, nama duniyaa qabu, nama beekamaadha. Ati ka eenyuuti jennaan, ani ka Haaji Ebeluuti jedha. Abbaan isaa hoo? Abbaan isaa miskiina yookaan nama waa kadhatu, nama homaa dandeettii wahii hin qabne. Abbaa ofii kana himatuu saalfatee ani ka Haaji Ebeluuti jedha. Amma wanni akkasiin jiru heddumminaan. Namni tokko amma yoo ati abbaa isaa gaafatte, abbaa ofii kana dhiisee nama beekamaa wayii faa himata. Bar ebelu faati bar kenna, ebelu bar abbeeraa kenna, ebeluun akkanaa akkanaa suni bar gosa kennaa jedha. Isa himata jecha. Kanaaf Rasuulli badaan kijibaa nama abbaa isa dhalche malee abbaa biroo himatu. Abbaa si dhalche malee abbaa biroo hin himatin. Tokko kijibni badaan isa kana jedhan. Kijibni ammootuu lammaffaa ka ammootu asitti sheemuxuxii fi ammootu moomina yeroo hedduu ooftu. Manaamaan si arge, akkana sii taatu, na fuutee mana ijaaranne, maalii taane jettee ka isiin kijibdu kana. An yuraa caynahu maa lam tara jedhan Rasuulli. Ijuma ufii tana waan hin argin agarsiisa. Homa manaamaan hin argin akkanatti manaamaan si arge jedhee namni sitti hime kijibarraa daanga. Kijibarraa namni nama akkasii kijibu hin jiru jedhan Rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Buhtaan, xinniqii, nama akkasii irraa fagaadhu. Nama wayta mara manaamaan edana raftee amma bilbilaa waliin haasawanii rafan, bar eda manaamaan si arge, akkanatti wal fuunee, bishaan irra deemnee, wal fuunee, cidha godhannee, maalii taane, mee wallaahi jedhi, wallaahi manaamaan si arge akkasitti jedhaan. Gowwaan isiin illee kana dhugoomsitee tumaan kanaan gammad. Kijibaa namaati jechaan nama wayta manaamaan osoo ija isaatiin manaamaan waan argin manaamaan si arge jedhee kijibu. Lama jedhe. Ammas irra badaan kijibaadha Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Nama xinniqii jechaan, nama huffee jechaan, nama ammallee huwa alladhii kadhaba ala rasuuli alayhi salaatu wasalaam, nama Rasuula irratti kijibu. Kun ishee bakkis, shee bakkisiin kama lafaa kaasee tumaan hadiisuma Rasuulli dubbatiin lafaa kaasee oofu. Rasuulli keenya akkana akkana jedhan jedhe. Ufumarraa kaasee hadiisa uuma akkanumatti taa'ee, bar qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, Rasuulli keenya akkana akkana jedhanii jedheetiniin ufirraa kaasee waan hin jirre tokko lafaa kaasee uuma jecha. Namni Rasuula irratti kijibu, namni manaamaan abjuudhaan waan hin argin arge jedhu, namni abbaa ufii malee abbaa biroo himatu irra badaa kijibaa jedha Rasuulli. Namni akkas kijibu hin jiru jedha. Biltsiginnammaan biyya teennaa tunillee isaa gadi, jarrummaanillee isarra sadarkaa qabdi jecha. Kanaaf kijibuun hin tahu manaama keessatti. Namni manaamaan dhugaa dubbatu nama yeroo badhee dhugaa dubbatutu manaamni isaallee heddumminnaan dhugaa tahaa jechuu, dhugaa taha jechuu. Maarree kanaaf manaama wayita agartan waan laaftutti ilaaluun hin barbaachisu. Kana ka nama du'ee akkasitti eega hiine, sikkiinaan cuupheen nama si waraanu yoo agarte hoo? Cuupheedhaan abjuudhaan yookaan mootuu nama si waraanu yoo ka agartu taate akkamitti hiikama kun jennaan, ulamaa'iin Ibnu Siiriin kanallee akkamitti hiike? Nama abjuudhaan cuupheen ati nama haa waraantu, nama iyyuu waraanii waraanamiiyyuu, cuupheen abjuudhaan nama ammootu yoo ka waraantu yoo ka agartu taate yookaan yoo ka waraanamtu taate, yadullu ala algadri jedhan, gana gantumma irratti qajeelchaa jedhan. أو الظلم الذي سوف ينال الشخص المطعون من أقرب الأشخاص له. Yoo cuupheen nama si waraanu yoo ka agartu taate, cuupheen ka waraanamte, sikkiinaan ka waraanamte yoo ka agartu taate, nama badaa wahiittu namuma sitti dhihaatu keessaa namni wahii akka hamtuu sitti yaadaatiin hin jiru, si miidhuuf akka tahu, akka si ganuuf tahu beekuu qabda jecha. Yookaan yoo jaarsi ka waraanamu ta'e, yookaan jaartiin isaa isa ganuufa, yookaan mootu jaarsi illee jaartii ganuu, waan akkanaa kanarratti qajeelchaa jedhan. Maaliif jennaaniin, namni man hamala alayna silaah falaysa minna dha Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Namni Islaamaa waan nama ajjeesaa, meeshaa ammoo nama waraanan walirratti hin baatu. Kanaaf sihii waraansi akkuma wal ajjeesuun, wal waraanuun zaahiraan ifaan ifatti namni si waraanuun jibbamaa tahe, atillee nama waraanuun jibbamaa tahe, manaama keessatti illee waraansi hagas mara faarfaman qabu jedhan. Diruu jettiin ijoolleen Suudii si diraa jetti xiqqishuma akkana wanni jennaaniin wal dirra malee sin dhiisuu jetti ban lafumaa kaatee. Kanaaf abjuudhaan sikkiinaan ammootu ka namni si waraanu yoo ka agartu taate, nama si miidhuuf sitti deemutu jira, ufirraa eeguu qabda jecha. Ufirraa ammootu eeguun barbaachisaa. Ufirraa eeguun ammootu barbaachisaadha. Tayyib. San hagas eega jenne, waa'ee hantuuta abjuu keessatti akkamitti hiita? Abjuudhaan hantuunni akkamitti hiikama? Hantuuta kasi nyaattu argi, ka mana keessa fiidu argi, ka atuu ariitu argi. Hantuuta manaamaa yoo agarte maali abjuun hantuutaa? Manaamni hedduu jira. Nama bofa arguutu jira, ka horii arguutu jira, manaama garagaraa arga. Namuu akkuma jiru kanaan manaama garagaraa arguu dandeetta. Garuu haga tokko wanni ati irraa beekuu qabdu, hantuunni jedhan, hantuunni abjuu yoo ka agartu taate, فأران تدل على صديق السوء jedhan, hiriyyaa badaa ati qabaachuu. Manaamaan hantuuta yoo ka agartu taate, hiriyyaa badaa qabaachuu irratti qajeelchaa. Hiriyyoonni kee warri ati waliin jiraattu nama gaarii miti jecha, nama gaarii miti, ummata badaadhaa jechuu irratti qajeelchaadha. Namni gariin amma hiriyyaan kiyya gaarii jechuu dandeetta. Hiriyyaan kee sun awwala wanni ati ilaaltu, هل هو طيب مع الله؟ Rabbii wajjin akkam jira? Nama ibaadaa qabu, dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u, hiriyyaan kee suni ka waliin nyaattee waliin dhuydu, shiishaa waliin dhuydu, haraama waliin dalaydu, maalii kanaa miti, kanaa miti. Ana hin tuqu, waan barbaade sii godha, kun hiriyaa gaarii miti. Kun صديق سوء jedhama. Ka kanaa kun ka hamtuu waliin dalaydu, ka wayta ati kijibdu share sii godhu, ka wayta ati nama zollomtu share sii godhu, ka wayta ati shiishaa dhuudu si wajjin dhugu, ka wayta sijaaraa dhuudu si wajjin dhugu, ati nama arrabsitu si wajjin arrabsu, kuni hiriyaa miti. Kun هذا هو صديق السوء, hiriyaa badaa jecha, hiriyaa hamaa ka ibidda jahannam si buusaatiin hin jiru. Maarree abjuudhaan hantuunni hiriyaa bada irratti qajeelchitii jedhan. San qofaa miti jedhan, shayaaxiina irratti illee qajeelchiti jedhan. وعلى ناس فساق وعلى السحرة, nama falfala dalagu faa irratti, nama faasiqa, nama waan Rabbi tole jedheen hin dalayin, ajaja Rabbii keessaa nama bahe, nama akka barbaadetti bulu, akka lubbuun isaa ajajjetti nama deemu, ka akkasii san irratti ammootuu qajeelchitii jedhan. Hantuunni shayxaana irratti illee qajeelchi jedhan, falfala irratti illee qajeelchitii jedhan, manaamaan ammootuu hantuuta yoo ka argan taate. Maarree wayta hantuuta akkanatti manaamaan agarte, yoo qalbii tee keessa kaa'ati uf laaluu qabdu, hiriyoota kee as deebitee laalta. Hiriyoota kee abjuudhaan amma hantuuta yoo agarte, wajjaan baasee isinii hiikuuf deema. Abjuudhaan hantuuta yoo agarte, tokkoffaa hiriyoonni kiyya nama akkami jechaa laal. Yoo hiriyoonni kee nama ibaadaa qabu, nama gaarii yoo ka ta'u taate, ufitti as deebii qaama kee kana laal. Aniin kun nama akkamii? Badaa way namni falfala natti godha, yookaan uf si jibbisiisa, heeruma si jibbisiisa, wanni dalaydu kuni waan garagaraa, matas si bowwaafataa, qaama si dadhaba. Maa inni badaa wanni natti jiru kuni? Jibbiinsa wahiitu na jira, waanyoo namaatu na jira, namatu hamtuu natti yaadaa jira, falfalaan namni natti deemaa jiraatte, kana yaaduu qabda jecha. Gaafa kana yaadde akkam gootaree? تحمي نفسك بسورة البقرة, suuraa Baqaraa qaraatee, Ayatul Kursiyii qaraatee, waan kanarraa ammootu uftiisita haga Rabbi si tiisen jecha. Maaliif jennaaniin, hantuunni tuni waan isinii galuu qaburraa, waan shari'aan Islaamaa badooma isiirra, hantuunni abjuudhaan osoo hin tahin zaahirumattu, akkanumattuu, badhemattuu, shari'aan Islaamaa akkuma beeytan harama keessatti waa ajjeesuun hin ta'u. Harama keessatti waa ajjeesuun ممنوع. Harama Makkaa ta'e, ka Madiinaa ta'e, waa ajjeesuun hin ta'u. Garuu shari'aan waa shammoo kara waa jaha في الحل والحرم jette. Badhettillee yoo agartan ajjeesa, harama keessatti illee yoo agartan ajjeesaa jette. ومن ذلك الفأرة, sanirraa hantuuta harama Rabbii keessatti illee yoo argan hin ajjeesan jecha. Harama Rabbii keessatti illee hantuuta yoo argan hin ajjeesan. Maaliif? لأنها من الفويسقة, faasiqa badduudha, xaa'aa Rabbii keessaa tabaate, hamtuu dalaydi jecha. Hantuunni barakaan qabdu, hantuunni barakaan qabdu. Hatta Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhan? Ibidda mana keessatti halkan dhiiftanii hin rafinaa jedhan. Ibidda mana keessatti halkan, akka amma dubartiin biyya keenya jala badaa jala, badaa wayita amma daaraa jala, barbadaa faa jala kaa'anii akkasitti bulchan, akka hin dhaamneef jedhanii, akkas hin godhinaa, ibidda dhaamsaa jedhan Rasuulli keenya halkan wayita raftan. Maaliif jennaani, hantuuta fa'aatu wanni sharranyaadha, badduudha waan taateef, ibidda san fuuteetiniin mana keessaan fiidee ibidda manatti qabsiifti. Baddu, baddu hantuunni waan akkaan ammootu badduuti. Akkuma zaahiraan shari'aan badhettuu ajjeesaa jedhe san, manaama keessatti illee khayrii guddoon qabdu jedhan. Asheekh Saalih Al-Uthaymiin rahimahullah maal jedhan waan hantuutaa kanarratti? Hantuunni badduu tahuu isii kanarratti waan ufii jarrabnerraa jedhan, waan ufii qorannee irra geennerraa jedhan. Manuma keenna keessa warqii keennee jedhan, warqii dubartiin godhattu tana keennee, warqii tana fuutee awwaaltee jedhan. Warqii dubartiin godhattu tana fuutee awwaaltee jedhan. Waanyummaa isiirra, sharrii isiin qabdurra, hamtuu isiin qabdurra. وأخبرنا شيخنا jedhan, sheeyni keenna namni nu qaraasise wahii nutti himee jedhan. Gaaf tokko osoo namni wahii mana keessa taa'ee waa barreessu, osoo inni waa barreessu, hantuunni itti dhufte. Hantuunni dhufteetiin hin jennaaniin achumaa ol utaalee namtichi hantuuta tana wahiin gadi qabe. Inaa'a wahii fuudhee, qadaada wahii, waan akka oytee wahii bakkuma isin jirtu saniin irra gadi kaahe. Irra gadi kaahee jennaanii ofirraa katabaa ofiitti deebi'e. Wayta xiqqishu turu tabirootti dhufe. Ammallee tun turtee deebi'uu dhabde taanaaniin tabiroo dhufte. والله هذا من كلام شيخ صالح العثيميني، جتش شيخ صالح العثيميني، عالم إسلاما بكما جتش إساس نتي مجر، شيخ كينة نتي همي جدني دبتن جتش كان. أتشي hantuuta taan namtichi wahiin irratti qadaadee jennaaniin tuni turtee jennaan tabiroo duubaan dhufte. Wayta dhufte akka hiriyyaan isii tuni qabamtee, akka isiin qabamtee waa irratti qadaadan agarte. Agartee jennaan irra deddeemtee tartee xiqqishu turtee deebitee diinaara wahii fidde jedhan, diinaara mallaqa wahii fidde jedhan. Namticha bira keette. Irraa banuu dide. Ammallee namtichi akka hidhe san irraa gadhiisuu dide. Ammallee deemtee diinaara biroo fidde. Ammallee deemtee ka biroo fidde jedhan. Ammallee deemtee ka biroo fidde jedhan. Haga dhumarratti kiisa wahii qabattee dhuftee namticha bira keette. Fidhee isii gadi nuu dhiisiiti, waan qabnu fidhee haga jetteen takka jecha, haga jettu takka, haga isiin qaruutee laalime. Haa gadi dhiisaniif gubboo fidaa jirti jecha, gubboo fidaa jirti haa gadi dhiisaniif. Eegas sheektichi nama caalimaa hin ajjeesee jedhan. Taqabe san illee ajjeesee tuun baqattee tartee jedhan. Hagana takka hantuunni ammootu sharrii qabde jecha. Sharrii isiirraa mi'atummaan laal, hantuunni uffata babbareeda seentee cirti. Birrii yoo agarte maali ama birrii nyaatteeti hantuunni waa balleessiti. Waan namni itti fayyadamu kana hin balleessiti, hin beeyti. Midhaan isitu ciccira. Birrii yoo agarte waan isiin gootu in agartan. Abu Abdul Aziziin ka 500 Itoophiyaa 5000 kana yoo agarte fuutee ciccirti, waa balleessiti jecha. Maali wanni kun? Fisqummaa kana qabdi, xaa'aa Rabbi miidhaa namarraan geessuu kana qabdi jecha, waan nama miidhaati. Kanaaf manaama keessatti illee hin faarfamtuu jedhan. Maarree Ibnu Siiriin akkamitti hiike hantuuta? Hantuunni jedhe, hantuuta manaamaa yoo ka agartu taate, wanni isiin irratti qajeelchitu, namni hantuuta manaamaan arge sun yookaan nama badaa والفجور وكثرة الأعمال السيئة التي يرتكبها الحالم في الواقع jedhe. Manaamaan hantuuta yoo ka agartu taate, atiin hantuuta agarte sun haga tokko nama badaa tahuu kee, nama macsiyaa dalagu, nama dogongorri yeroo hedduu irraa argamu tahu irratti qajeelchaa jedhan. Nama yeroo hedduu dogongorri irraa argamu tahu irratti qajeelchaa. Hiriyyummaa, hiriyyaan kee ammallee sadiiqni kee nama badaa tahu irratti qajeelchaa jedhan. طيب, ammas maal jedhe? كما أن قتل الفأر, yoo hantuuta kana manaamaan ka ajjeeftu yoo ka agarte, yoo manaamaan hantuuta ka ajjeeftu agarte, manaamaan hantuuta yoo ka ajjeeftu yoo ka agartu taate, نصرة على العدو والتخلص من هموم الحياة ومشاكلها. Manaamaan hantuuta yoo ka ajjeeftu yoo ka agartu taate, nama si jibbu wahii, nama si waanyu, nama gad aantummaa kee barbaadurra aanuu kee agarsiisaa jedha. Hantuuta yoo ka ajjeeftu taate manaamaan, nama si waanyu wahii irra oolteetiin hin jirti, isaa ol taateetiin hin jirti. Ammallee cinqaa jiruu duniyaa, waan yeroo hedduu si dhiphisee hirriba si dhooggee jiruu sitti dhiphiserraa nagaha bahuu kee agarsiisaa jedhan, hantuuta yoo ka ajjeeftu yoo ka agartu taate. Sa'aati dhumate malee silaasitti illee qissatu jira. Yoo ka agartu taate, walumaa galatti ati hantuuta ajjeefte taanaaniin, bofni illee sanu ka ajjeeftu yoo ka agartu taate, rakkinna keessaa bahuu kee, nama makriin sitti deemu, nama badiin sitti deemu hinjifatuu kee agarsiisaa jedhan. طيب, kormaan ammootu hantuuta الفأر الذكر في المنام يختلف عن الفأر الأنثى jedhan. Hantuutummaan tunuu ta kormaatii fi ta dhalaa wal dhabdii jedhan manaama keessatti. Hantuunni kormaatii fi ta dhalaatuu wal dhabdii jedhan manaama keessatti. Maaliif jennaaniin, hantuunni kormaan manaamaan. Dhaltuu fi kormaa wal dhabdii jedhan. Hantuunni dhaltuu wanni isiin irratti qajeelchitu imra'a, dubartii badduu. Taqtaribu imra'a sayyi'a sayyi'ata sum'i min arrajul. Dubartiin badduun ta amala hin qabne, ta hawaasa keessatti kabajaa hin qabne, ta akkasii san irratti qajeelchitii jedhan. Ammootu dhaltuun hantuutaa yoo amma laal, hantuunni faa ka mana si seenu yoo ka agartu taate, dubartiin badduun ta kabajaa hin qabne mana kee seenu irratti qajeelchaa jedhan. Yoo ka si ciniintullee yoo ka agartu taate, dubartiin badduun faati sitti qajeeltee haga tokko miidhaa sirraan gahuu yaaluu isii irratti qajeelchaa jedhan, hantuunni dhaltuun ka mana si seentu yoo ka agartu taate. Hantuunni kormaan ammoo والفأر الذكر يدل على وفرة المال والرزق المبارك jedhan. Hantuunni kormaan haga tokko yoo duniyaan sitti qajeeluu, hireenillee haga tokko sii bal'atu irratti qajeelchaa, duniyaa bareeda argatu, hireenillee haga tokko sitti bal'atu irratti ammootu qajeelchaa jedhan. Tafsiira biroo keessatti hiika manaama hantuutaa kanaan Ibnu Siiriin osoo hin tahin namni biroo akkamitti hiike? Hantuunni jedhe, yoo hantuuta hedduu maxbaka keessatti, kushiinaa keessatti hantuuta hedduu yoo ka agartu taate, يدل على المال jedha. Duniyaa irratti qajeelchaa, qabeenya argatta jechuu irratti qajeelchaa jedha. Maaliif jennaaniin, hantuunni heddumminaan bakka faayidaa malee bakka wanni ittiin argamtu, bakka yartu ittiin argamtu, yookaan bakka harcee wayiitti argamti, yookaan bakka daymaa, yookaan bakka dhadhaa, bakka waa nyaattu, bakka faayidaa buufattu malee hin argamtu. Akkasitti hantuunni yookaan kushiinaaf waan garagaraa keessatti wal gahuun suni mallaqa duniyaa irratti qajeelchaa jedhan. Yoo ammallee hantuuta mana keessa taphattu, shuf, hantuuta mana keessa as fiidee achi fiidee taphattu abjuudhaan yoo ka agartu taate, يدل على المال jedhan. Sunillee duniyaa irratti qajeelchaa jedhan. Maaliif jennaanin, لأنها لا تلعب إلا بعد الشبع. Eega quuftee nyaattee malee hantuunni hin taphattu. Yeroon hantuunni taphattu wayta garatti quufteetiin jette taphatti waan taateef, atillee hantuuta mana keessa taphattu yoo ka agartu taate, hantuunni suni duniyaadha, Rabbi duniyaa sitti bal'isee duniyarraa quufta jechuu irratti ammootu qajeelchaa jedhanii, akkanattillee ammootu fassaran jechaadha. Ulamaa'iin Islaamaa hiika haga tokko ammootu akkanatti itti kennan. Hantuunni ammootu dubartii baddurratti illee qajeelcha isiniin jedhee, hiriyyaa baddurratti illee qajeelcha. Hiriyyaa badaa ati uf laaluu qabda jechaadha. Hantuuta yoo agarte, manaama kanniin keessaa ani kam keessa jirettee uf laaluu qabda. Dubartiin ati waliin jirtu dubartii akkamii? Kanaan alatti ammootu hiriyyoonni tiyya hiriyyoota akkamii jechuu irratti qajeelchuu laaluu qabda. Yoo hantuuta ajjeefte ammootu mara keessaayyuu baate, rakkinna mara keessaayyuu baate. Ulamaa'iin gariin ammootu hantuuta adii yoo ka argu taate, hantuuta adii manaamaa yoo ka agartu taate, namni sun yaanni isaa fagoo tahu, waan silaa itti hin geenne itti gaha jedhee tattaafatuu isaa agarsiisaa jedhan. Waan silaa itti hin geenne itti gahaa, qabeenya akkanaa argadhaadhee halkanii guyyaa fiiguu isaa irratti qajeelchaa jedhan, hantuuta adii yoo ka argu taate. طيب، اصطياد الفأرة في المنام. Manaamaan hantuuta yoo ka ariitu, yoo ka agartu taate, manaamaan hantuuta al oolte, hantuuta qabuuf ka fiidu, hantuunni si jalaa fiide, ati ammootu hantuuta tana qabuudhaaf yoo ka deemtu ka agartu taate, sihii hantuuta ari'u ka al oolattu yoo ka agartu taate manaamaan, akkamitti hiikamaa kuni jennaaniin, مكر وخداع jedhan. Atiin kuni nama sharranyaa tahuu, nama ammallee nama gowwoomsu tahu irratti qajeelchaa jedhan. Nama ganu, ونميمة, ammallee nama walitti oofu, nama wajjaan ciru, nama hamatu, وكلام في أعراض الآخرين, nama waan biroo haasayu. Yoo hantuuta ka ariitu, hantuuta qabuudhaaf ka deemtu yoo ka ammootu agartu taate manaamaan, atiin kun uf laali. Nama hamatu, nama kijibu, nama ganu, nama waan namaa haasawuu jaalatu. Bar ebeluun suni ka akkanaati, mucattiin suni ta akkanaati, sheetichi suni ka akkanaati, ka akkanaa akkanaatii miti jettee kanaan uf madaalutu sirraa barbaachisa jecha, yoo hantuuta kaal oolattu yoo ka agartu taate jechaadha manaamaan. Walumaa galatti jedha, كثرة الفئران في المنام لا خير فيه. Heddumminnaan manaamaan abjuudhaan hantuuta arguun khayrii guddaan qabdu jedhan. Khayrii guddaan qabdu jedhan. Hantuunni khayrii guddaan qabdu. Maaliif? Rasuulli keenya من الفويسقة jedhan, ajjeesaadhaan bakka agartanitti. لا تحمد عقباها, booddeen isii ammootu hin faarfamtu jecha. Kanaaf hantuuta irraa haga dandeettanii yoo agartan ajjeesa. Hantuuta yoo agartan illee ajjeesa. Kana bira taree ammoo guddisanii, addunyaa irratti hantuuta faa guddifatan, hantuuta faa guddisanii nyaachisanii. Kana bira taree warra isii gabbaruu jiraayu, hantuutuma tanaa ilaahii godhatanii, Rabbiin godhatanii warra hantuuta gabbaruu jira. Kuni guutuun jahli irraayi malee akka islaamaatti hantuunni ni ajjeefamti. Waan badduudha, waan rakkina guddaa namarraan gayu, waan qabeenya namaallee galaafatu. Midhaani hin jettu, sii galaa miti, birri hin jettu, warqii hin jettu, waan takka hin dhiiftu. Sharranyaadha hantuunni, sharranyaadha. Kanaaf shari'aan islaama ajjeesaa jettan, bakka agartanitti ammootuu hin dhiisina. طيب، الفأر الأسود، hantuunni gurraachi hoo? Hantuunni gurraachi manaamaa yoo ka agartu taate دليل على السوء، hamtu irratti qajeelchaa, ammallee rakkinna cima irratti qajeelchaa jedhan. Hantuunni gurraachi hantuuta adii biratti fide بركة في الرزق وصحة وفيرة jedhe. Kunillee nama birootti akkanatti hiikee, hantuunni adiin barakaa, hireen sitti bal'atu, fayyaa guutuu argachuu irratti ammootuu qajeelchaa jedhe. Hantuunni adiin fayyaa, hiree duniyaa irratti qajeelchaa jedhe. Hantuunni gurraachi ammootuu badii, hamtuu, cinqa irratti ammootuu qajeelchaa jedhe. عموما وموت الفأرة، akkuma deemti ati ol deemii gadi deemi, hantuuta yoo ajjeeftee irra oolte, yaada duraan si cinqe irraa qullaa tahuu kee, yaada hirriba si dhoogge ka jireenya sitti hadheessirraa qullaa taate, firii taatee, Rabbiin jireenya kee akka gaaritti sii sirreetu irratti qajeelchaa jechuudha. بارك الله فيكم. Kanaaf hantuunni heddumminnaan لا تحمد، hin faarfamtu, hin faarfamtu, faaruu guddaan qabdu jechaadha hantuunni. Warri manaama heddumminnaan hantuuta yoo agartan, amma achi hiikaan isinii hiikeen kanniin keessaa kamtu natti qajeelaa, ani bakka kam jiraa laaluu qabda. Hiriyaadha moo, jaartiidha moo, aniin kun nama badaadha moo, nama kijibu moo, nama dhugaa dubbatu moo, nama walitti oofu moo, nama waan namaa haasawu moo, nama akkami jettee uf laaluu qabda jecha. Qormaata keessa uf galchuun ammootu barbaachisa. Kanaaf hantuunni shari'aa islaamaa keessatti faarfamtuu miti. Hatta rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhan? Hantuutuma jirtuma isii tanayyu tiisisa, amma tiisisa yoo inni nyaata keessa bu'e, shari'aan maal godhaat? Yeroo sadi waan san jala dabarsaatii eegasii waan san ammootuu nyaadhaa jette, dhugaa jette. Akkasiimi tiisisa. إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم ليأكل jedha. Jala dabarsee yeroo sadii بسم الله jedhee haa nyaatuu jedhan tiisisa. Hantuuta garuu إذا وقعت الفأرة في السمن فإن كان جامدا فألقوها وما حولها وإن كان مائعا فلا تقربوا jedhan. Waan hantuunni keessa buute, waan hantuunni keessa buute yoo waan ammootu waan gogaa yoo ka ta'u taate, bakka isiin irra teette, bakka isiin irra deemte san irraa muraatiniin darbaadha. Yoo waan jiidhaa akka aananii, akka daymaa, waan yaa'u keessa, waan akka bishaanii kana keessa yoo ka buutu taate, waan san ammootu gadi naqaa jedhan, ittiin kalaayinaa jedhan rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه. Maaliif? Isii tanatu ammootu badduudha, gaarii miti jechuu, gaarii miti jechuu. Kanaaf manaamni hantuuta akka amma isinii hime kanatti hiikan culamaa'iin hedduu jechaadha. Warri ammootu asuma gabaabsanii khayriidha, lakki homaa rakkinnan qabu jedhaniitiniin hiikanillee ammootu ni jira jechuudha. Walumaa galatti isin manaama yoo agartan hin laaffisina. Manaamni ammootu waan gaariidha, waan gaariidha. Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhan? Manaama wayta agartanillee uf hin cinqina. Riwaayaa Ibnu Maajah keessatti maal jedhan? Manaamni kun sadihi maa jedhan? الرؤيا ثلاثة jedhan. Manaamni sadihi, abjuun sadihi jedhan. Sanirraa maa inni? فبشرى من الله، abjuun takka waytaate agarte gammachuu Rabbiiti, tama Rabbi si gammachiisu jecha, manaama gaarii, الرؤيا الصالحة. Takka ammoo وحديث النفس، homa lubbuun sitti haasoyte, homa lubbuun sitti haasoyte, homa guyyaa haasawaa oolte galgala manaamaan agarte. Moominaan halkan jana janaa bulte eda manaamaan si argee jettaan, kuni homa ati yaaddu agarte jechaa. Kun manaamaan mucattii arguu osoo hin taane, khayaala homa ati yookaa isii janajjantee isii wajjiin haasoyte, isiin illee mucaa hirriba dhoggitee waliin haasawan san, wayta akkana xiqqishu rafte bar eda manaamaan si argee jettiin, kuni حديث النفس, homa lubbuun teessitti yaaddu agarte jecha. Ta sadaffaa وتخويف من الشيطان jedhan. Ta sadaffaa sodaachiftuu ammootuu shayxaana, ta si sodaachiftu, abjuu manaama si sodaachisu suni ammootuu shayxaana raayyii jedhan. Maal jedhan rasuulli? Amma manaamni sadi jedhanii, tokko manaama gaariidha, inni Rabbi raayyii. Tokko homa ufii keetii, abjuma ufii keetiin akkanatti sammuu keessatti yaaddu agartaa. Inni sadaffaa ammootu shayxaana, shayxaanatu homa argisitti fidee si sodaachisa, ka duutuu, ka waa si nyaatanii, ka sitti dhiphatee qilee buutee, ilmi sirraa du'ee, maalii taatee, waan garagaraa agarta. Ka akkanaa si sodaachisu kun ka shayxaanaati, ofirraa dhiiseedhan. Maal jedharree malli isaan si himan? فإن رأى أحدكم jedhan rasuul, tokkoon keessa yoo arge jedhan رؤيا تعجبه, manaama si gammachiisu. Manaama sitti tolu, abjuu gaarii yoo agarte, falyaqus in shaa, yoo fedhe namatti haa himuu jedhan, haa himuu jedhan. Bar manaama akkanaa akkanaa arge jedhe, abjuu bareeda san yoo arge namatti haa himuu jedhan, nama jaalatutti. Wa in ra'aa shay'an yakrah, waan ammootu waan jibbu, wa in ra'aa shay'an yakrahuhu, waan jibbu, waan isatti hin tolle yoo ka argu taate abjuudhaan, falaa yaqussahu alaa ahad jedhan, nama tokkotti akka hin himne, namatti hin dubbatini, ol ka'ii ofirraa raka'aa lamaa salaatii hirriba keetitti deebi'ii jedhan, namatti hin himin jedhan, abjuu badduu waan si jibbisiisaa yoo ka agartu taate. Riwaayaa Ibnu Maajah keessatti Rasuulli keenya akkas jedhan. Kara biraatti, hadiisa biraatti maal jedhan? الرؤيا الحسنة من الله jedhan, manaamni gaariin Rabbi irraayyii jedhan. والحلم من الشيطان jedhan, حلمين أموتو برسوسني هم أجرت كسوداتشسو كاتي أجرت كوني شيطان الراي jedhan. فمن رأى شيئا يكرهه، نمني مناما أبجود وان جبو أجرت، فلينفث عن شماله ثلاثا، bitaa keetitti yeroo sadii tufu. Abjuudhaan waan si jibbisiisaa yoo agarte bitaa keetitti jedhi yeroo sadii tufu. وليتعوذ من الشيطان، شيطان irraa maganfadhu. Bitaa keetitti yeroo sadii tuftee shayxaana irraa maganfattee, dirra kee kara duraan itti ciiftu san irraa kara birootti gara galfattee akkasitti ammootu ofirraa ciifta jecha. Kuni manaama badaa yoo agarte. Manaama badaa yoo agarte gaafana gaafa akkana goote, لا يضرك, miidhaa takka sirraan hin ga'u, manaamni sun waan si cinqu wayituu hin qabu jecha. Amma namni keenya kanallee hin beeku, manaama sanillee hiikatee hiika bareedallee ittiin argachuullee hin dandayu. Yooma manaama san arge burjaajayeetiniin akkasitti cinqama malee, wayta manaama san agarteetiin jette أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jettee yeroo sadi bitaa keetitti tuh tuh jettee, yeroo sadi bitaa keetitti tuftee, bakka ciifte san irraa ammootuu gara galtee ofirraa Rabbi irratti hirkattaa, manaamni sun rakkina takka sirraan hin gahu jecha. Kanuma tahuu wajjiin manaamni gaariin Rabbi irraayyi, waan ammootuu Rabbiin ummata muslimaatiif hambise waan taate, manaama si gammachiisu yoo agarte, أبشر بخير يوم مر عليك, guyyaa caalaa manaama kabajamaa kasirra dhufe saniin gammadiiti, ima argadha waan san jedhiiti, Rabbii keetirraa ammootuu abdii kaa hadhuu jecha. Manaamni gariin dhugaa dubbachuudhaaf si sodaachisa wayta raftu, beeyta. Manaama akkaan si sodaachistu arguu dandeette. Ijoolleen Suudii tun faate amma tama shorxaan ariitu faa agarte. Shorxaan na ariitee, na ariitee, damanaamaan cinqaa harkaa bahee jedha. Namni gariin ammoo abjuudhaan wayta namni isa ari'u ka harkaa bahuu hin dandeenye jira. Ofiisillee hin qaban, fiideellee harkaan baatu, miila bakkuma fuute sanitti deebifte. Fiidee harkaa bahuu hin dandeettu, miilli achuma jira. Garii yookaan shorxaa sodaa fa'aa akkasitti sodaataa oolee, galgala shorxaan gaara kaan yaabbachiiftee, kaan irraan gadi buuftee biyya galchitee, wayta inni biyya daalattii san keessatti gadi bu'u, eefate anumatu gale, ruuza arabaa biraa anumatu gale, way dujaaja, way asiira jedhee, wayta inni ol ka'u manaama الحمد لله رب العالمين, yaa Rabbi faarumsitti haa jiraatu, edaa abjuudha, aboo kama Itoophiyaa sanitti hin galin, faarumsitti haa jiraatu jedhee ka sujuuda godhu hin jiru, ka sujuuda godhu dhabamu jecha. Nama akkasii faatu jira amma hedduminaan, beeyte. Abjuudhaan arge anuu jechaan, abjuu wayii arge, yaa Rabbi gaatu ol ka'ee sujuuda godhe, kama abjuu taate, wanni kun kama zaahiran tahin, kama abjuu taate, galanni sitti haa jiraatu jedhee beekaani mataa kiyyaa jecha. Abjuun gariin akkas cinqamtee wayta ati dayfa fixatteetiniin jette, wanni abjuudha, wayta hirribaa kaatu yaa Rabbi galanni sitti haa jiraatu, الحمد لله رب العالمين jedhe, sujuuda akkasitti ka ofirraa godhutu jira jechaadha. Ka akkanaa kun halkan guyyaa shorxaa sodaataatumaan bultee galgala eegasi wanni hin tahin, shorxaan akkanatti nari'aa buletteetiin ammootu hin cinqamini. Har'a ka hantuutaa fi ka ammootu akkasuma nama du'e abjuudhaan yoo argan, haga takka haga ammootu ulamaa'iin islaamaa irraa dubbatanii, waan akkanaa fa'aaf mala jedhanii irraa dubbatan isinii himeetiniin jira. Maaliif nama hedduutu waan abjuu nama du'ee kana haadha tiyyata duute argee, abbaa kiyya akkanatti argee, namni yeroo hedduu waan dubbatuuf, waan kana tafsiir al-ahlaam ka jedhu jira, kan Muhammad ibn Siiriin, kitaaba san uf biraa qaba, beeyte. Duraan adada manaama xiqqoollee yoo argu, guddaallee yoo argu, manaamuma jedheetumaan ka'ee laala. Hiika isaa inni tartiibaan kaaya, sheetichi kitaabni isaa sun tartiibaan jira. Oluma ka'eetumaan laala. Eegasii booda manaama xiqqaa fi guddaa laalaa dhaqee, laalaa dhaqee, wayta garii si gammachiisa, wayta garii waan badaa agarta, ufumarraa itti dhiise, ufumarraa itti dhiise. Maal godhadhee akkasitti ofirraa itti dhiise. Kanaaf manaamatti ammootu manaama bareeda yoo argite hiika itti soqadhu, manaama si jibbisiisu yoo agarte akkasumatti dhiisiiti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jedhaatii bira taraa isiniin jedha. Share walii godha, waliif daddabarsa, warra obsaan dhageeffattaniitiin jettan mara keessanuu Rabbi isin haa milkeessu. Nu biraa salaanni ga'e waan taateef, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.